yeroo xiqqooti kanaafuu isin hin dagaminaa jechuudha. jechuu Ustaaza keenya gaaffii waan jirtu ni eegallayyee. biyyee. Eegalayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. إن شاء الله درسي برنوتة تفسير سورة يونس آية صدمي أفرف الرأي قال أيوة. أما duraanis maal dubbachuu ture maali nutti mujjirti suuraani kan dhugaadhaan gabbaramuu akka godhatu rabbii tokkicha allaha qofa ta'u jechuu eega allaha cibaadaa rabbii sanii wanni jiru hundinuu baaxila jallina ta'uu jechuu fa'annaa tusrafuun akkamumatti irraa garagalfamtanii jedhee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaafirtoota warra odoo guddina rabbii beeku rububiyyummaa rabbii kana warra fudhatee uluhiyyummaa isaa kana didu gaafii ajaa'ibaa gaafatee jechu kadhalika haqqat kalimatu rabbika jilaa kuno akkanatti jechi rabbii keetii mirkanooftee ala alladhiina fasaquu warreeni fincilan warra ajaja rabbii irraa bahan san irratti annahum laa yu'minuun isaan hin amananiin akkanatti itti mirkanooftee jedhe. Ammaasis gaafii warreen rabbii gaditti waan biraa gabbaran kana akka isiin cibaadaa haqan godhanne bifa gaafiitiin isaanuma deebisiisuu jechuudha. Qul jechuun ji'ati ayyoo rasuulul kariim yaa ergamaa kabajamaa jedhe rabbiin ergamaa isaatiin hal min shurakaa'ikum ayyee gabbaramtoota keeysanirraa ni jiraa ji'iini warreen isin shariika rabbiitii jettanii gabbartan sanirraa man yabda'ul khalqa inni uumaa eegalee summa yuciiduhu ammaasii soggaa wanni sun duute deebisu ni jiraahii shariikota keeysan warra isin gabbartan sanirraa jechuudha. Mee inni eegartee gaawaa uumee hagartee humaarraa isin laallanne aslii siidhaatis kanii bakka biraatiin korrojne uumee ayyee ajjeesee kan deebisuu danda'u ni jiraahii jedhiini qulillaahu yabda'ul khalqa egaa deebisaan kanuma taha qul jechuun ji'iin isaanuma saniinuu allahu jechuun allahni yabda'ul khalqa jechuun uumaa ni eegala thumma yuciiduhu jechuun ayyee boodammaasis ni deebisa isumaatiitu deebisa uumama lammataa saniisiya fa'annaa tu'fakuun akkamumatti irraa garagalfamtanii dhugaa lafa teessu sanarraa jechu waan humaa uumuu hin dandeenye ta warra dhumees kaasuu hin dandeenye mee akkamitti gartee gaa shariika rabbiiti jettanii gabbartan jechuu bar qul jechuun je'iin ammaasis jedhe rabbiin nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam hal min shurakaa'ikum gabbaramtoota keeysanirraa ni jiraa man yahdii ila alhaqqi inni gara haqaatti nama qajeelchu ayyee ragaa adda addaa nama barsiisu'uun dalaa'ila ayyee adda addaatiin kan gara dhuga'aa sanitti nama geessu ni jiraahii jedhiin mee isaaniiyaa qulillaahu yahdii lilhaqqi hin jiru beekama ati kana jeettiimi qul jechuun je'iin isaanuma saniin allahu yahdii allahni immoo nama ni qajeelchaa lilhaqqi jechuun haqatti nama ni qajeelchaa ragaa adda addaa ayyee nama barsiisu'uun
Hayyee mallattoo garagaraa namatti fiduudhaan gara dhugaa sanitti nama ni qajeelchaa. Afaman yahdii ilal haqqi afi duuba eega akkas ta'e hayyee isa gara haqaatitti nama qajeelchu saniitu eelaan rabbii gara haqaatti nama qajeelchu santu haqqu jechuun irra haqamo hayyuttaba'a jechuun hordofamutti jala deemamutti hayyee ammallaa yahiddii moo isa ifiifuun qajeelle ammallaa yahtadii jechu yahiddii jechuun yahtadii jechuudha. Isa ifiifuu hin qajeelle illaa an yuhdaa jechuun yoo qajeelfamuu ta'e malee ifuma agartee gaa bakkarraa bakka siquu hin dandeessu laawwanni sun. Taabonni isaan gabbaran sun waan deemuu danda'aatii miti laamma. Hayyee ammaasis waan ragaa fidatee waa qajeelchuu danda'aatii miti jechu. Famaa lakum jechuunsa isin maaluma taatan keeyfa tahkumuun. Kanuma akka gartan murteessitan maaluma taatan jechaadha. Sammuu akkam qabdan jechuudha baramma. Wamaa yattabi'u jechuun hin deemu. Aksaruhum jechuun irreedduun ummata sanii irreedduun mushriktoota illaa dhannan. Seetoo mataa isaanii jala malee hin deemu ragaatti qabaateeti miti jechaadha. Hayyee inna dhanna herregiin ammoo laa yugnii naman duroomsu minal haqqi jechuuni. Hayyee haqarraa shee'an jechuun xiqqoollee eegaa waan takka haqa beekuurraa naman duroomsu jechuudha. Eegaa dhanni wanni godhamu hin jiru jechuu baramma. Inna Allaha caliimun bimaa yafcaluun rabbi waan isaan hojjetan beekaadha ja'a. Quba qaba waan mushriktoonni kun hojjetaa jiran jechaadha. Wamaa kaana haadha alqur'aanu inuman fakkaatu quraannummaan kun an yuftaraa jechuun uumamuun min duunillaahi rabbii gaditti gartee gaa uumamuun inuman fakkaatu jechaadha. Hayyee inuman fakkaatu. Hayyee maal jeemee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wamaa kaana jechuun waan fakkaatu haazal qura'aanu jechuun qura'aanni kun hin fakkaatu jechaadha. Inuma gartee gaa walumattuun deemuu jechuu barru. Wamaa kaana jechuun inuman fakkaatu haazal qura'aanu qura'aanni kun an yuftaraa je. Uumamuun isaa inuman fakkaatu hayyee min duunillaahi rabbii gaditti uumamuun. Akkamma ergamaa faatiitu ifi uummatee jettan kana waa gartee gaa jecha namaa walitti deemuu miti jechuu. Waa waan makluuqni fidachuu danda'u miti quraanni kun jechaadha. Hayyee walaakin garuummoo wanni inni ta'e tasdiiqa alladhii bayna yadayhi. Walaakin kaana garuu ni ta'e dhugoomsaa waan isaan duraati ta'e kitaabota isaan dura dabresanii dhugoomsaa jechu. وتفصيل الكتاب يجون مرتيلة الدباساته لا ريب فيه شك قرآن خنا خيسة تنجرو من رب العالمين جيتشون قفتا لم توتر تو شك ننجرو يتشارا ايواني غيرتي مخلوقني أمتي متي جيتشو قرآن نخون وما كان هذا القرآن بر إنما قرآن نخون فكاتو أن يفترى من دون الله ربي قدت خجيبومان karaa kanatti uumame wanni jiru waa quraanaa wajji waan deemaatii miti jechaadha. Am yaquuluuna iftaraahu bal yaquuluuna baraani jedhan mushriktoonni kun iftaraahu jechuun quraana kana nabi Muhammadii teetu sallallahu alaihi wasallam ibbiraa uummate jedhan akkami fakkaata duubare qul jechuun je'iini haayoo akkas ta'e fa'atuu jechuun koota. بسورة مثل يجون سورة تك قرآن خناتين كوتا جاء ولو كانت أكثر سورة جيجو الرقبابدو سورة قرآن ودو تاتل جاء ما سورة تك إنا أعطينا سورة الكوثر تكسيتين كوتا هيا يو خنيني برا أمة تيجيجو برملا سانو مسانينو مشرك تو تكس جوسانين ما هاي سنسنما خوتا جئيني بسورة مثله جيتشو سورة تكتنك قرآن خناتين
wad'uu jechuu yaammadhaa man istata'tum namoota dandeeysan hunda yaammadhaa jechuudha. Ayyee min duunillaahi rabbii gaditti waan rabbiin ta'in in kuntum soodiqiin yoo dhugaa dubbattan taatan jechuu. Nabi Muhammad quraana kana biraa uummatee jechuu san keeysatti yoo ka dhugaa dubbattan taatan namoota dandeeysan ka biraa hunda yaammadhaa. Ayyee koottaa jechuudha. Yookiin ammoo man istata'tum warra gabbartan san min duunillaahi rabbii gaditti ka gabbartan sanillee yaammadhaa koottaa in kuntum soodiqiin yoo ka dhugaa dubbattan taatan quraana kana ayyee ibbiraa uummatee jechuu san keeysatti jechaadha. Eeysaa dandeerre bal kadhabuu je'ima rabbiin kana hundaa miti waa takka hin danda'an beekama. Amma gaafii tana dura gartee gaafii lamaatiitu gaafatame laam. Isaanummaanuu lama gaafataman. Takka immoo ayyee mee fakkaataa quraana kanaatiin koottaa jedhamee gaafatame. Ayyee dadhabuun isaanii mul'ate. Ayyee fa'atuu bi'ashri suwarin mislihi suuruma 10 tan akka quraana kanaatiin koottaa jedhameeni sanirraayis dadhaban. Booddee immoo gaafiin ulfa'atuu bisuuratin mislihiidha. Suuruma takka quraana kanaatiin koottaa jedhamee gaafatame. Tanaanii dhufuu hin dandeenye. Saniifuu gartee gaa guutumattuu quraanni kun nama biraa uumamuun inuman fakkaatu jemma. Bal kadhabuu baraani kijibsiisan isaan kun quraana bimaa lam yuxiixuu bi'ilmihi waan beekumsa isaa kanaan hin marsiniif jecha. Beekumsa isaa kanaatu ayyee gartee gamma isaaniif keessa mul'atinidha. Waa inni dubbatu tanaatu isaaniif hin galini. Waan beekumsa isaatiin hin marsiniif jecha. Ayyee sanii jecha kijibsiisan. Walammaa ya'atihim ammaa dura waan isaanitti hin dhufiniif hin maasiis. Ta'awiiluhu jechuun hiikni isaa wanni quraanni himu kun isaan biran geenye tanaaf jechaadha. Egaa qiyaamaan inni himu sunis dhugaa. Ayyee isuma santutti hin dhufini. Wantoota adda addaa kan inni fuula duratti himu san. Ayyee santu isaanirra hin gayini tanaaf kijibsiisan jechaadha. Ilaa beekumsa isaatiin hin marsini waan inni himu kanaatiitummaasii isaanitti hin dhufini. Kadhaalika akkuma gartee mushriktoota warra makkaa kana kaddaba alladhiina min qablihim warreen isaaniin duraatis kijibsiisan fandur jechuun mee ilaaliyaati ayyoon rasuulu yaa ergamaa kayfa kaana jechuun akka ta'e caaqibatu zaalimiin booddeen kaafirtoota sanii akka ta'e jechaadha. Warri kijibsiisan sun warreen ergamtootaa fi kitaaba isaan ittiin dhufan kijibsiisan san booddeen isaanii akka ta'e ilaali jammaa. ومنهم أيه كافر توت مخنا راني جرا من يؤمن به يجون نما قرآن خنت أمنوا جرا ومنهم من لا يؤمن به أيه نمنت أمن ناس جرا يجورم والرومة كفرن كناو كن مانو نأمنوا سي أيه قرين مود من أمن ختا وربك أعلم بالمفسدين ربك أكام بيخا ورلا فبليس جرا كان يجرا mufsidootuma kana warra badii raawwataa jiran kana keessaa kamtu amanuu ta'a kamtuun amanne numa beeka inni. Wa in kadhabuuka yoo si kijibsiisanis kaafirtoonni kun mushriktoonni kun yoo si kijibsiisanis faqul jechuun ja'iini lii amalii. Hojiin kiyya anuma qofaafi lii jechuun anuma qofaafi amalii. Hojiin kiyya anuma qofaafi. ولكم جتون اسم قفا في عملكم وجين كيسانيس جاء أنتم بريئون جتوني اسم كل لا مما أعملوا أمتون نهجد الرئيس كل وأنا بريء مما تعملون أنيس وأنا اسم هجتني را كل يا أنيس كل دا بدي تيساني فين قبمو اسنيس بدي تيا فين قبمتن نمو غرتي قام متمفيتي هجت جتشو بر akkas ji'iini jara akkasiisan amma waminhum isaan irraa ni jirammas mushriktoota irraa kaafirtoota irraa man yastamicuuna ilayka
namoota si dhaggeeffatanii jira jechaadha. Ni dhaggeeffatu bar dhaggeeffatu. Afaanta tusmi'u summa afi ati immoo duudaa qalbiidhaa sanni dhageessiftaahi qalbii isaanii duudaadha. Waloo kaanuu laa yaaqiluun odoo beekuu odoo aqlii hin qabnellee haaluma isaan aqlii hin qabnetti moo waloo kaanuu jechuun haaluma ta'anitti moo laa yaaqiluun jechuun sammuu hin qabne haala ta'anitti moo hayyee qawmaan beeyne haala ta'anitti moo qaceelchuu hin dandeessuu jechuu bar dhageeffatuu ni dhageeffatan baran malaa garuu immoo dhageettii isaan fayyaduu miti jechaadha. Amma garii warra ergamaa kijibsiisu saniitiitu ta'anii ergamaa dhageeffatan yeroo inni qura'aana qara'u yeroo inni wahii himu jechaadha. Ittiin qajeeluuf miti immoo maaliif deeman amma isaanummaanuu kijibsiisuuf waa keessa barbaadu jiran. Bakka inni itti dogoggoruu akka isaaniititti echee godhu jiran. Dhageettiin akkasii isaan hin fayyaddu jechaadha. Bu'aan buuftuuf amma jara keessaniin jechaadha. Afa anta tusmi'u summa jee duudaa qalbii isaan san qalbii duudee jira. Ni dhageessiftaahi waloo kaanuu jechuun. Hayyee haaluma ta'anitti laa yaaqiluun aqlii hin qabne jechaadha. Hin dhageessiftu jechuu bar. Istifaamni kanaa kun istifaamuun hin kaareeyyoon. Hayyee duudaa qalbiidhaa san dhageessisuu hin dandeessu jechaadha. Hayyee dhaggeeffatuun isaanii uumaa isaan hin fayyaduudha. Waminhum isaan irraa ni jira kaafirtootarra. Warreen si kijibsiisan san irraa mayyan duru ilayka. Isa si laaluuteetu jira. Ijaan laalaa baramma afa anta taadil umya jechu. Afi ati immoo jaamaa sanni qajeelchitaayii jechaadha. Warreen ijaa jaame. Afaan taataatil umya jechuun sa'ati bal'aa gartee gaa qalbiin isaanii balloomte san ni qajeelchitaahi waloo kaanuu laa yubsiruun. Haaluman agarretti eegaa harkaan jiran amma haqa kana isaanii. Inna Allah laa yuzlimu nnaasa shay'an rabbiin huma takka nama miidhuu walaakinna annaasa anfusahum yuzlimuun. Namoonni humaaf lubbuu isaaniif miidhayyaa. Haqarraa dabuudhaan dhugaa isaanii fudhatuu diduun wayooma yaxshuruhum guyyaa rabbiin isaan kaasu san guyyaa rabbiin isaan walii qabummaasis ka'an lam yalbatuu akka waan addunyaarran tattaa'iniif fakkaatu jechaadha. Illaa saacatan min annahaari guyyaa irraa yeruma takka malee akka waan addunyaa tana keessan tattaa'iniititti fakkaata jechaadha. Yeroon amma gartee kanatti isaan jiraataa jiran kun tan isaan gartee gaa bashannanu jiran tun yeruma gabaabduutti taati jechuudha guyyaa qiyaamaa. Yatacaarafuuna baynahum tana ammoo waluma beekan isaan kun jechaadha. Wal beeku bar warra addunyaa keessatti waliin jallina keessa turanis ni beekan. Hayyee yatacaarafuuna baynahum jarabbii lam qad khasira alladhiina kadhabuu dhugumatti hoongee warreen kijibsiisan sun biliqaa illaahi fuulduree rabbii dhaquusan rabbii walitti rabbi qunnamuusan fuulduree rabbii dhaquusan warri kijibsiisan hoongawanii jiranii wamaa kaanuu muhtadiin isaan kun qajeeloon taane jechaadha. Hoongawan jechuun magartee yookiin wamaa kaanuu muhtadiin kan qajeelinii sun jechu alladhiina kadhabuu warri kijibsiisan biliqaa illaahi jechuun qunnama rabbii guyyaa qiyaamaa fuulduree isaa dhaquu ta'an san warri kijibsiisan wamaa kaanuu muhtadiin warreen ifumaafuu qajeeloon ta'in sun jechaadha. Wa immaa nuriyannaka yoo si garsiifnes ayyoo rasuulu yaa ergamaa jedhima. Ba'da alladhii naciduhum garii waan isaanii baallama goonuu cadaaba ayyee balaa isaanii gartee gaa baallama goonu san ayyee ba'da alladhii naciduhum garii waan isaanii baallama goonuu san yoo si garsiifnes yaa oo natawaffayannaka jechuun yoo odoo sin garsiisin si ajjeefnes fa'ilaynaa marji'uhum deebiin isaanii gara keenyatti garuun dhaqan jechaadha. Thumma Allahu shahiidun san boodaas rabbiin ragaadha alaa maa yaf'aluun
waan isaan hojjetan irratti jechaadha. Takka takkatti hojii isaanii quba qabaa. Walikulli ummatin rasuulun ummata addunyaarra dhufan hundaafuu ergamaa jira. Ayyee kan ergaan biran gahin hin jirtu jechuudha. فإذا جاء رسولهم ergamaan isaanii sun hogga dhufe qudiya beeynahum jidduu isaaniitti ni murteeffama bilqist jechuun haqaan murteeffama guyyaa qiyaamaadha. Wahum laa yuzlamuun isaan hin miidhaman. Wayaquuluuna jechuun ijaan kaafirtoonni warra makkaa kun mataa haadhal wacdu baallamnummaan kun yoomime. Qiyaamaan isin himtan kun hayyeemee yeroo ergamaan dhufe jidduu ummataa ni murteeffamaa dhugaan murteeffama jechaa jirtan. Baallamnummaan kun yoomi in kuntum soodiqiina yoo warra dhugaa dubbatu taatan jaa. Qul laa amliku linafsi akkana jiitti mi'atimma. Qul ja'iini ati ayyoo rasuulu yaa ergamaa laa amliku linafsi lubbuu xiyyaafan hin danda'u darran rakkina tokkorraa deebisuu hin danda'u. ولا نفعا جتشون بوا توكو يسي في دوس دندو إلا ما شاء الله وانو ربين في الإمالي جتشورا لكل أمة أجل أمة دافو غرتي غيرو راتي تجيرا بالما جرا أمني انتنو غرتي أنك الدنيا رجراتو قبا إذا جاء أجلهم جتشوني يرون ساني سنو في فلا يستاخرون ساعتيا yeroo takka gartee gaa duubatti nafanii walaa yastaqdimuun aan duralleen dabran yeruma sanitti lafarraa dhumuun isaanii argamaa jechu. Qul ara'aytum jedhe rabbii nabi muhammadiin sallallahu alayhi wasallam. Qul jechuun jiina ara'aytum jechuun meenaaf himaa. In ataakum jechuun yoo isinitti dhufe azaabuhu jechuun adabni rabbii sun azaabni rabbii sun yoo isinit dhufe bayaatan halkan yoo isinitti dhufe naam oo nahaaran jechuun yookii guyyaas yoo isinitti dhufe maadaa yastaajilu minhu lmujrimuun warreen badi raawwattoonni kun maalumarraa jarjarfatan ja'a. Egaa fedhu halkan ta'a fedhu guyyaa ta'a. Mee faayidummaan isin argattan sun maali? Mee naaf himaa jechuudha. Egaa azaabni isaa sun ammalaa halkan hoggaa isin irriba jirtan san yookiin guyyaa hoggaa isin ibdagattanii jirtan san yoo isinit dhufe maadaa yastaajilu minul mujrimuun. Mee kaafirtoonni kun maaluma harkata? Maalirraa jarjarfata jechuun magartee azaaba san jechaadha. Amma kana jechuun maalimee amma kaafirtoonni azaaba kana jarjarfatu mataa hadal waadu ja'a. Allahumma in kaana hadaa walaqa min indika famtir alaynaa ijaaratan mina samaa'i ja'a. Dhagaa samiin roobsi yoo quraanni kun haqate yookii gartee adaba laalee isaa saniin nutti hoottuufaa jedhan. Duuba maal fayyadaa? Maal isaanii gootime azaabni sun hoggaa dhufe yamma. Katti rakkatu isaanumaa jechuu bar. Maalirraa argatu jechuun isaan kun. Maazaa yastaajilu minhu lmujrimuun bar. Asumma idaa maa waqaa amantum jedhima gaafii ajaa'ibaa gaafate bar rabbiin. Asumma idaa maa waqaa sa eega argame booda amantum bi azaaba sanitti amantanii jechu. Al'aana yuqaalu lakum isiniin ni ja'ama gaafa san. Al'aana jechuun ammaan tana amantanii waqad kuntum bihi tastaajiluun. Kan isa jarjarfataa turtan sun isinit dhufnaan amantanii isiniin ja'amaa fudhataman qabu imaanni yeroo sanii ja'a. Thumma qiila jechuun san booda immoo ni ja'ama. الذين ظلموا warreen lubbuu isaanii miidhan kanaan warra kufrii fi shirkiidhaan lubbuu isaanii miidhan kanaan ni jaama zuuquu azaabal khuldi adaba gartee gaa hoggayyoo kana dhandhamaa adaba gartee gaa waaraa ta'e kana dhandhamaa hal tujzawna waa galatan galfamtan ja'a. Haliin istifaamiyya istifaamni kun istifaamuun inkaariyyuun jechuu istifaamu gaafii mormiiti. Hal tujzoona jechuun maa tujzoona jechuun waa galatan galfamtan
إلا بما كنتم تكسبون وانما وجتوا ترتمليدا ويستنبئونك سيوديفة جماسيس سيغغافة أحق هو قرآن خن حقما قرآن خن حق آهي جاني سيغافة يجارا قل جتون جئين إسان سنين وربي قفتا خيان إسني خخدا إنه لحق جتون قرآن خن حقما أقادا وما أنتم بمعجزين إسن ربي تدبسي صومتيا ربي درابه أومتي جئتي مجي مرمى خخطي غافة داوا غوتوس قبضة يجو مرمى جادا إسن وربي درابه أومتي بكا فيتن دايتنس إسا دران باتني جئتي ميچارا ربي تدبسي صومتي يجو مري ربي درابه أومتن تيسانين ما شاء الله درسين كيني خران كان فكاتا وروان لقين فيدم ربنا وقدو عذاب الدنيا آخرة جلاس ربنا وباسو اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رحمن الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذ كينيا.